jecha obboleewwan kiyya rabbii keessan sodaadha. Warri Facebook banatta waan banattaniif beeka. Mobaayilli keessan kuni mobaayilli kee kun si fayyadaa jira moo si miidhaa jira beeki yaa obboleessa. Akkaataan fayyadama mobaayilli kun gartee meeshaa waraanaati. Meeshaa waraanaa kana immoo abbaatu itti fayyadama sirnaan jecha. Yoo inni ittiin fayyadamin isumaa balleessa jechu. Har'a gartee namni irraa fayyadaman beene qawwee tokko yookiin meeshaa waraanaa tokko gartee bifa itti fayyadamu akka itti diina ufiitiin ofirraa waraanu yoo hin beene deebisee isa galaafata jecha. Deebisee isa galaafata jecha. Kanaaf yaa obboleewwan tiyya akkan galaafatamne akkan halaakamne dirree salphinnaa irraa fagaadha. Dirree xiqqeennaa irraa yaa rabbi dirree salphinnaa yaa rabbi nun dhaabin. Yaa rabbi dirree salphinaa nun dhaabin. Jiini keessa jirru Sha'baana. Yaa obboleewwan tiyya gartee ji'a gartee dalagaaleen waggaa guutuu ati rabbii keetiif dalayde wanni ati salaatte wanni ati soomte ji'a kana keessa ol fuudhamti jechuudha. Ji'a kana keessa rabbiin biratti ol fuudhamti jechuudha. Har'a gartee har'a guyyaa Jum'aa guyyaa kabajama salaata asrii booda gartee yeroo silaa du'aayii ijaabaa gartee rabbiin garteetiniin du'aayii gabricha jala awwaa. Osoo qalbii qabaannee harka keenya rabbiin jala qabanne yeroo silaa rabbi nu jala awwaatu har'a garteetiniin ka rabbi itti cufe fasaada liivii seeneetiniin waraaba jecha. Abbammaan fedhe gartee namni qulqulluun hin jiru abbaan fedhe dilii fedhe yoo dalage akkamitti dirree baaseetiniin gartee namni waraaba. Akkamitti gartee hawaasni biraa hoo kana dalaga ammoo beeytaniisin. Hawaasuma keenya kana maa rabbi ibtilaa nu godhe obboleewwan kiyya. Warrummaan afaan kana dubbannu warri saba garteetiniin tokko taane maaliif gaarii irratti waliin gargaarre? Obboleewwan teenya biyyarraa dhama'aa jiran gartee dhibeen kun hawaasa keenya rakkataa akka hin balleessine akka hin galaafanne yoo xiqqaatee gartee manatti cufannee deebine hawaasni keenya harka qalleeyyiin akka hin miidhamne waan qabnuun gartee jedhanit duula labsanii duula godhaa jiran. Asii gartee wallaaltonni duula biraa duulan jechuudha. Yaa akhi rabbii kee sodaadha. Meeqa kami ka har'a gartee maatii ufii quba qabu. Haadhaaf abbaa ufii ka quba qabu. Ka tola itti oole ka gartee niitii ufii quba qabu. Kun niitii biyya kaayeet asii fasaada gartee. Tuun jaarsa biyyatti dhiiftet asii fasaadde argite. Abbaan ilmaan ufii dagatee haati ilmaan ufii dagattet jaarsaaf jaartii ufii dagatanit asii fasaada biraa keessa seenan gartee. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. إن جرتي مصيبة من تنجيت مصيبة من تنجيت دلن ثم ربي قرتيتني كانوا تبو كقرتي كنا يو أرجان جر مو إجنو بدي قرن ندود أرجان جرو كان جالك قيادين قيامن دابتشو ملي مالتو نتافي منتي قال لي دلقا دامني من ربي شفته صلاة دامني يروسي لا قرتي ربي كنا بوني دلي مدراني تو غرتي ربي كنا نو أرارن نتين دلنيني رحمتك كنو غدي إرنو دبر ربي كي جنة ربي جل هرك كبن أما اللي غرتي هو مبراه حواسا كيسا فجافنا فتنة مبراه فجافنا دلي مبراه فجافنا فيسبوك نكون أكماني في سن اللي بينو جتشا فيدم أباتو مرتسا وانا تفيدمتي درسي أتي ليفي غوتتني ورابدي درسي علماء كأتي شير غوتي waggaa har'aa gartee miimoorii jedheetini waan hir eegoo gartee waggaa tokko dura kana facaafte jedhee si yaadachiisa. Hin beeytaami waggaa lama dura waggaa sadii dura waan akkanaa facaafte siin jedha. Yaa nama fasaada gartee Facebook irra facaafte waggaa har'aa eegi ka waan inni si yaadachiisu gartee nadaamaa ta'e seenaa ta'e gartee yoo rabbi qalbii sii kennee ka seenoftu taate. Haqi gartee kaasi waan fokkuu Facebook irra facaafte. Haqiitii gartee yaasi uf jalaa hiriyoota fasaadaa gartee warra Facebooka kee jala guutan qulqulleessi mana kee yaa obboleessa kiyya yaa obboleettiiti mana kee qulqulleessi maaluma si jalaa godha namni gartee fasaada ganama galgala facaasu namni sa'a 24 gartee namuma arrabsuu fi waanuma rabbiin dallansiisu qofa facaasu maal Facebooka kee jala godha nama kuma shan guuttee nama kuma afur uf jala guuttee kana gartee ummata fokku ajaawaa of jala guutteetiniin maaluma sii godhame. Wanni inni post godhu hundi dhufeetiniin azaasi godha. Haga san gartee gabroota rabbi warra rabbiin sodaatan wajjin gartee hiriyummaa kee uumadhu jecha. Peejiidhaan adda addaa gartee laayikii godhi hordofadhu.
درسي علماء قرتي اتين هردفت واني ربي واني قرتي تنين يا جماعة هيريومان قرتي أولمان صاحبمان مرتسى دجتشا صحبان مرتسى دجتشا namni gaggaarii wajjin saahiboome feesbuuka kanarratti namni namoota waan gaarii facaasan namni namoota da'waa godhan namni namoota nama gorsan saahibummaa baay'ifate gorsa malee wanni biraa isatti hin dhufu suuraan dhalaa qullaan isatti hin dhufu suuraan zinaa isatti hin dhufu liiviin zinaa isatti hin dhufu ofii soqattan obboleewwan dubartiillee ka dhiiraallee ofii soqattan jecha fasaada kana ofii soqattan peejii fasaadaa laayik gootanii hiriyoota fasaadaa of jala walitti qabdaniitiin kana nullee gartee nu affeertan jecha rabbii keessan sodaadha yoo fayyadama feesbuukaa irraa hin beene darsiin isinii haa kennamu gartee darsiin miidiyaa irratti isinii haa kennamu itti himna obboleewwanitti feesbuuka gartee warra gugurdaa warra peejii gugurdaa kiriit godhee gartee hoogganutti isinii himna jecha جوا موبايل مقاباتنيف انترنت مقاباتنيف ميتي غرتي مالا فيدما برباچي سجچا يا اوبله وانتي يدام سو ولي رافوراتي شير غودا دغيفدا شير غودي بيرانغا يا اوبله سكي شير غودي يا اوبله تيتي مالو مغرتي كوني هوندي غرتي ماين ادب دبو ماين ربي كنتي ادب دبون ربي فيانو كن هر اميقتو هوسبيتال كيسا درلما جرا حفور بافچو ددبه حفور ما أتي هرّا قرتي أكفيتتي فسادان هاسويتي وما فيتين هاسويتو كان إجماعتي وما فيتين قرتي قرّمه وما فيتين أفانو وما الرب وما فيتين للبدو كان كفيتنا انفجافتو كون جمّت دولا كون ولقت دولا كون أرسيت دولا كون هررقيت دولا إنو تو إنو انجالي يوسو دا ربي تنتهي ملئ الله أكبر إن أكرمكم عند الله أتقاكم جدي ربي قرآنك يستي دبته جرجتشا كعرباته كعجماته كحبشاته كفرنجيته توكيتش إسائل من ما تكون إساء تكونشال كتكون إساء تكونشالو جتشا نما جاهل واللالا الرابودا يوته مليمو نمني دولا كنا جيسنجر بكمان توكوچا غرتي إسلام مرلي حيوتا إسلاما غرتي اسكولاري يوفدتن حيوتا غرتي hayyoota keenya gartee hoggantoota siyaasaallee yoo fudhattan tokkichi gartee haasawa fokkuu akkana duula fokkuu akkana Facebook irrattis tahee TV adda addaatti irratti kalabsan hin argine jecha jibbaa gartee arrabsoo ka facaasan hin argine jecha waan hawaasa isaanii fayyadu dalagan jecha hundi isaanii gartee waan hawaasa isaanii gochi isaanii hin bareeda ijaaru malee waan hawaasa diiguun dubbatan jecha warri waan hawaasa diigu dalagu warri waan hawaasa diigu gartee waan mujtama'a diigu waan nama gartee jibbaa jidduu namaatitti facaasu warri kana lallabaa oolu warra gartee yookiin feesbuukaroota gartee warra xurataa garteetiniin feesbuukarraa kafaltiin yookiin immoo yuutuubarraa kafaltii barbaachuuf hordoftoota heddummeeffachuuf fasaadaan gartee hordoftoota heddummeeffatanii sammuu namaa hatanii gartee namni isaan hordofu baay'atee laayikii fi sheerii argachuuf daldalatan jecha daldala hoongoo kisaaraa gartee duniyaa aakiratti illee isaaniif kisaaraa malee yaa obboleessa kiyya rabbii kee sodaa yaa obboleettiiti ya rabbii kee sodaa atiin obboleettii gartee ka haadhaaf abbaa kee gartee gatteetiniin fageenya irra jirtu akka rabbi nagayaan si sattaree maatii keetitti ganda xiqqeennaati fagaadhu ganda xiqqeennaa irraa ganda xiqqeennaa ganda gaddeebisaa ganda fokkinnaa ardaa salphinnaa rabbi duniyaa aakhirallee rabbiin hundaan dhaabin aamin jedha ganda salphinnaa gartee kalukaan deemanii dhaqan ka amma immoo Facebook irratti dirree Facebookaa irratti salphinna jala deemanii sheer godhan salphinna jala deemanii koomenti godhan maaltu hafe yaa obboleewwanti yaa obboleewwanti ulamaa keenya dhageennee osoo waan isaan jedhan sheer goone isaanii walii dabarsine osoo itti fayyadamne nama meeqa fayyadame moorri rabbi fayyadame الله أكبر دوبرتيرا ديررا وري ربي فيدي كأليفة تكمبيني أسمتي غرتي غري الرت غرتي بيجي أدى جلت سيئني برتني قرآن قرآني جيسني حديثا في وانا أدى غرتي أركان إسلاما كإيمانا برتني أكا غاري غرتي فيد من جتشو ربي ساني تهي الحمد لله هنجران غرتي مرولتك أبو فيمتي وري ربي فيد هنجران جتشا فيسبوك نكوني غرتي دري فساد دري واهم داتي جتشا يا أبولي وانتي
hatta agartee ummanni islaamummaa irra hin jirre obboleewwan teen obboleettiiwwan teen akkuma yeroo hedduu liivii kanarratti argitan akkuma liivii irratti argitan islaamummaa fudhatanii gartee ustaazota irraa gartee dhihaatanii islaamummatti seenanii shahaadaa qabatanii garee keessa seenanii baratanii fayyadaman hedduu jiran jecha namoota akkasiititti hamilee horuu qabna dallansuu rabbiiti kanaan rabbi nutti dallaneenu koronaa maaliif dubbannare koronaan nu gartee sodaannu koronaan nu irraa eeggannu kamaalire kana gartee koronaan koronaa caalu ka irraa eeggannu jecha obboleewwan kiyya rabbii keessan sodaadha warri feesbuuka banattan waan banattaniif beeka moobaayilli keessan kuni moobaayilli kee kun si fayyadaa jira moo si miidhaa jira beeki yaa obboleessa akkaataan fayyadama moobaayilli kun gartee meeshaa waraanaati meeshaa waraanaa kan ammoo abbaatu itti fayyadama sirnaan jecha yoo inni ittiin fayyadamin isumaa balleessa jechu har'a gartee namni irraa fayyadaman beeyne qawwee tokko yookiin meeshaa waraanaa tokko gartee bifa itti fayyadamu akka itti diina ufiitiin ofirraa waraanu yoo hin beeyne deebisee isa galaafata jecha kanaaf yaa obboleewwan tiyya akkan galaafatamne akkan halaakamne dirree salphinnaa irraa fagaadha dirree xiqqeennaa irraa yaa rabbi dirree salphinnaa yaa rabbi nun dhaabin yaa rabbi dirree salphinaa nun dhaabin jiini keessa jirru sha'baana yaa obboleewwan tiyya gartee ji'a gartee dalagaaleen waggaa guutuu ati rabbii keetiif dalayde wanni ati salaatte wanni ati soomte ji'a kana keessa ol fuudhamti jechu ji'a kana keessa rabbiin biratti ol fuudhamti jecha har'a gartee har'a guyyaa jum'aa guyyaa kabajama salaata asrii booda gartee yeroo silaa du'aayii ijaabaa gartee rabbiin gartee tiniin du'aayii gabricha jala osoo qalbii qabaannee harka keenya rabbiin jala qabanne yeroo silaa rabbi nu jala awwaatu har'a gartee tiniin ka rabbi itti cufe fasaada liivii seenee tiniin waraaba jecha abbammaan fedhe gartee namni qulqulluun hin jiru abbaan fedhe dilii fedhe yoo dalage akkamitti dirree baasee tiniin gartee namni waraaba akkamitti gartee hawaasni biraa hoo kana dalaga ammoo beeytaniisi hawaasuma keenya kana maa rabbi ibtilaa'an godhe obboleewwan kiyya warrummaan afaan kana dubbannu warri saba garteetiin tokko taane maaliif gaarii irratti waliin gargaarre obboleewwan teenya biyyarraa dhama'aa jiran gartee dhibeen kun hawaasa keenya rakkataa akkan balleessine akkan galaafanne yoo xiqqaate gartee manatti cufannee deebine hawaasni keenya harka qalleeyyiin akka hin miidhamne waan qabnuun gartee jedhanit duula labsanii duula godhaa jiran asii gartee wallaaltonni duula biraa duulan jechu yaa akhi rabbii kee sodaadhu meeqa kami ka har'a gartee maatii ufii quba qabu haadhaaf abbaa ufii ka quba qabu ka tola itti oole ka gartee niitii ufii quba qabu kun niitii biyya kaayeet asii fasaada gartee tun jaarsa biyyatti dhiiftet asii fasaadde argite abbaan ilmaan ufii dagatee haati ilmaan ufii dagattet jaarsaaf jaartii ufii dagatanit asii fasaada biraa keessa seenan gartee laa hawla walaa quwwata illaa billah laa hawla walaa quwwata illaa billah injirtii musiibammaan tana geette dallansummaan rabbii garteetiin kan nutti bu'u ka gartee kanaayyuu argaan jirre immoo ijji nu badde gurri nu duude argaan jirru kana caalaa guyyaa adiin qiyaaman dhaabachuu malee maaltu nutti hafe manatti galle dalagaa dhaamne manni rabbii cufate salaata dhaamne yeroo silaa gartee rabbii keenya boonnee dilima duraaniitu gartee rabbii keenya nu araarame nutti hin dallanini rahmata keenuu godhi irra nu dabri rabbii kiyya jennee rabbiin jala harka qaban ammallee gartee homa biraa hawaasa keessa facaafna fitnama biraa facaafna dilima biraa facaafanna feesbuukni kun akkumaanii fi isinillee beeynu jecha fayyadama abbaatu murteessaadha waan ati fayyadamte darsii ati liivii gooteetiin waraabde darsii ulamaa ka ati sheer goote waggaa har'aa gartee miimoorii jedheetiin waan hir eegoo gartee waggaa tokko dura kana facaafte jedhee si yaadachiisa hin beeytaami waggaa lama dura waggaa sadii dura waan akkanaa facaafte siin jedha yaa nama fasaada gartee feesbuuk irra facaafte waggaa har'aa eegi ka waan inni si yaadachiisu gartee nadaamaa ta'e seenaa ta'e gartee yoo rabbi qalbii sii kennee ka seenoftu taate haqi gartee kaasi waan fokkuu feesbuuk irra facaafte haqiitii gartee yaasi uf jalaa hiriyoota fasaadaa gartee warra feesbuuka kee jala guutan
قل ليسي مانك يا أبولي سكي يا أبولي تيتي جمانك قل ليسي معلومة سجلا قد نمني قرتي فساد غنما قلقل فجاسو نمني سادي دمي أفر قرتي نمو عرب صوفي وانو مربين دلن سيسو كوفا فجاسو مال فيسبوك كي جلا قد نما كوما شانقوتي نما كوما أفر أفجلا قوتي كان قرتي أمتا فوق مجاوة أفجلا قوتي تنين معلومة سي قد أمي وانيني بوست قد هندي دفيتنين أزاسي قد هاقا سنقرتي قبروت ربي ور ربين صداتا وجين قرتي hiriyummaa kee uumadhu jecha peejiidhaan adda addaa agartee laayikii godhi hordofadhu darsii ulamaa agartee ittiin hordofadhu wanni garteetiniin yaa jamaa hiriyummaan gartee oolmaan saahibummaan murteessaadha jecha suhbaan murteessaadha jecha namni gaggaarii wajjin saahiboome feesbuuka kanarratti namni namoota waan gaarii facaasan namni namoota da'waa godhan namni namoota nama gorsan saahibummaa baay'ifate gorsa malee wanni biraa isatti hin dhufu suuraan dhalaa qullaan isatti hin dhufu suuraan zinaa isatti hin dhufu liiviin zinaa isatti hin dhufu ofii soqattan obboleewwan dubartiillee ka dhiiraallee ofii soqattan jecha fasaada kana ofii soqattan peejii fasaadaa laayik gootanii hiriyoota fasaadaa of jala walitti qabdaniitiin kana nullee gartee nu affeertan jecha rabbii keessan sodaadha yoo fayyadama feesbuukaa irraa hin beekne darsiin isinii haa kennamu gartee darsiin miidiyaa irratti isinii haa kennamu itti himna obboleewwanitti feesbuuka gartee warra gugurdaa warra peejii gugurdaa kiriit godhee gartee hoogganutti isinii himna jecha جوا موبايل مقاباتنيف إنترنت مقاباتنيف ميت قرتة مالا فيدا ما برباچ سجتشا يا أبولي وانتي يدام سول ولي رافوراتي شير قد على جيفدا شير قد يبرانجا يا أبولي سكي شير قد يا أبولي تيتي مالو ما قرتة كوني هندي قرتة ما إن أدبت أبون ما إن ربي كأنتي أدبت أبون ربي فيان وكن هر أميكا تو هوسبيتالا كيسا درر ماجرا هفورا بافتشو دبه حفور ما أتي هرّا قرتي أكفتتي فسادان هاسويتي وما فيتين هاسويتو كان إجماعتي وما فيتين قرتي قرر ما هما فيتين أفان ما هما الرب ما هما فيتين للبدو كان كفتنا انفجافت كون جمت دولا كون ولقت دولا كون أرسيت دولا كون هررقيت دولا إنو تو إنو انشالي يوسو دا ربي تنتهي ملئ الله أكبر إن أكرمكم عند الله أتقاكم جدي ربي قرآنك يستي دبته جرجتشا كعرباته كعجماته كحبشاته كفرنجيته توكيتش إسائل من ما تكون إساء تكونشال كتكون إساء تكونشالو جتشا نما جاهل ولا لا الرابودا يوته مليمو نمني دولا كنا جيسونجور بكمال توكوتشا غرتي إسلام مرلي هيوتا إسلاما غرتي اسكولاريو فدتن هيوتا غرتي hayyoota keenya gartee hoggantoota siyaasaallee yoo fudhattan tokkichi gartee haasawa fokkuu akkana duula fokkuu akkana Facebook irrattis tahee TV adda addaatti irratti kalabsan hin argine jecha jibbaa gartee arrabsoo ka facaasan hin argine jecha waan hawaasa isaanii fayyadu dalagan jecha hundi isaanii gartee waan hawaasa isaanii gochi isaanii hin bareeda ijaaru malee waan hawaasa diigu dubbatan jecha warri waan hawaasa diigu dalagu warri waan hawaasa diigu gartee waan mujtama'a diigu waan nama gartee jibbaa jidduu namaatitti facaasu warri kana lallabaa oolu warra gartee yookiin feesbuukaroota gartee warra xurataa garteetiniin feesbuuk irraa kafaltiin yookiin immoo yuutuub irraa kafaltii barbaachuuf hordoftoota heddummeeffachuuf fasaadaan gartee hordoftoota heddummeeffatanii sammuu namaa hatanii gartee namni isaan hordofu baay'atee laayikii fi sheerii argachuuf daldalatan jecha daldala hoongoo kisaaraa gartee duniyaa aakiratti illee isaaniif kisaaraa malee yaa obboleessa kiyya rabbii kee sodaadhu yaa obboleettiiti ya rabbii kee sodaadhu atiin obboleettii gartee ka haadhaaf abbaa kee gartee gatteetiniin fageenya irra jirtu akka rabbi nagayaan si sattaree maatii keetitti ganda xiqqeennaati fagaadhu ganda xiqqeennaa irraa ganda xiqqeennaa ganda gaddeebisaa ganda fokkinnaa ardaa salphinnaa rabbi duniyaa aakhirallee rabbiin hundaan dhaabin aamin jedha ganda salphinnaa gartee kalukaan deemanii dhaqan ka amma immoo feesbuuk irratti dirree feesbuukaa irratti salphinna jala deemanii sheer godhan salphinna jala deemanii koomanti godhan maaltu hafe yaa obboleewwanti yaa obboleewwanti ulamaa keenya dhageennee osoo waan isaan jedhan sheer goone osoo isaanii walii dabarsine osoo itti fayyadamne nama meeqa fayyadame moo warri rabbi fayyadame
الله أكبر دبرتي الرا دير الرا ور ربي فيدي كأليفة كم بيني أسمتي قرتي قري الرت قرتي بيجي أدى جلت سيئني برتني قرآن قرآني جيسني حديثا في وانا أدى قرتي أركان إسلاما كإيمانا برتني أكا قاري قرتي فيد من جتشو ربي ساني تهي الحمد لله هنجران قرتي مرولتك أبو فيمتي ور ربي فيد هنجران جتشا فيسبوك نكوني قرتي دري فساد دري واهم داتي جتشا يا أبولي وانتي حتى قرتي أمني إسلام ما إرهنجر أبولي أبوليتي وانتين أكما يروه الدوليفي كان رتي أرغتان أكما ليفي رتي أرغتان إسلام ما فردتني قرتي أستاذو ترى قرتي ديهاتني إسلام مات سينني شهاداك أبتني غري كيس سينني برتني فيدا من هدو جران جتشا نموت أكسيتي حملي هروك أم نملي نموت فساد فجأة سكفلتن إراغا فتمتن يروت التني كان اللالتن ككنان شربوتن إراغا فتمتن جتشا شكين تكونجرو كدوبت اللي كفساد فجأة اللي كالولا غرتي جبا الربسو نمرتك أبصوفتو كنمرت دولتو كغوصافي غرتي شني في غندرت دولتي نما والنياتشفتو اللي إراغا فتموفتت جتشا takka gartee sochoosuun hin jiru jecha takka faanan fuudhu gartee gabrichi guyyaa qiyaamaa haga waan afur irraa gaafatamtutti faanatee fuutee gartee akkana naqnaq jechuun hin jiru jechu har'a fasaanni tolee gartee kolfaa fi gartee baacoo fi wanni adda addaa kuni tolee akka fedhetti gartee namu waan fedhe lallaba jecha ajandaa ofii akka fedhetti oofata jecha ka keessaa laallatu immoo abbaadha kasibaasu laalladhu obboleetti islaamaa kasibaasu laalladhu obboleessa islaamaa wanni ati komanti gootu kuni gartee yoo fasaada jalatti dhuftee komantii goote fasaanni keessuni gartee nama biraati irratti dhaqa jecha ana bira dhufa ka biraa bira dhaqa jecha ebaluun hiriyyaan kee gartee viidiyoo akkanaa jalatti yaada akkanaa kennee ka jedhu gartee akkasi baay'ata jecha kanaafu wanni nurraa eeggamu yoo dandeenye keessaan gorsuu namoota san yoo sammuu qabaatan yoo gurra qabaatan yoo aqlii qabaatanii dhagayan keessaan akka itti dhiyaattaniin gorsa rabbii haa sodaatanii gorsaatii deebisa yoo hin dandayin hoo viidiyoo isaanii sheeris hin godhin jalallee teettee ilaalin koomantillee yaadallee ittiin kennin yaaduma faallaatu wanni kun hin ta'uyyuu jetteen barreessinitti maaliifi hiriyoota kee bira dhaqee baay'ata jechuu isinii galee akkaataan fayyadama feesbuukaa yoo yaada gartee koomantii goote viidiyoo tokko jalatti dhaqeetiniin gartee ati yookiin nama daa'ii wayii hiriyaa of jalaa qabde yookiin nama gartee sheekaa of jalaa qabde dhaqee sheeka san birallee gaya jecha maaliif gartee nama biraatiif affeerta jalaa baatee ofirraa dhiisuu qabda jecha eega rabbi isa gurra duuchee ija duuchee gartee duudaa tahee wanni biraa jalaa cufatee wanni khayrii jalaa cufatee homa hamtuu fi gartee homa jibbaa homa arrabsaa qofa suusii kun itti tahee dalagaa isaa kana godhate jalaa bahii qullatti hambisi gartee qullaa isa godhi gartee qullaa isa dhaabe salphisi gartee yaa obboleetti islaamaa yaa obboleessa islaamaa bahii gartee fagaadhu wannu akkanaa jala rabbii keessan sodaadha yeroo kana yeroo namni fasaada facaasu abbo yeroo kana yeroo namni gartee yeroo rabbi nutti dallanee har'a yahudaan gartee rabbitti kafartellee rabbiin malee furmaanni biraan jiru gartee dawaan biraan jiru dhukkuba kana rabbummaa yoo samii gartee rahmata nuu godhe malee jettee yeroo rabbii fi sodaachaa jirtu akkamitti yeroo kana gartee akkamitti yeroo kana if irraanfattan yaa obboleewwan tiyya dilii dhoysaatti dalage gabrichi rabbii ifiititti booya rabbiin araaramaaf rabbi ghafuurur rahiimi dilii dirree baasee feesbuuk irratti laayifii gartee akkanatti waraabu kana hoo kana gartee rabbi itti dallane jecha rabbi gartee itti dallane jecha sila gartee namni akkamitti tola rabbi itti oole wallaala haganuma hunda gartee horiirraa maaliin addaan jirra obboleettiiti obboleessa kiyya sa'arraa maaliin addaan jira ilmi namaa sa'arraa qotiyyoorraa fardaa fi harreerraa gaangeerraa gaalarraa maalin rabbi addanu godhe aqliinimi bar ilmi namaa kun gartee wanni rabbi adda isa godheen wanni rabbi isa kabajeen aqliini jecha Allahu akbar karama rabbi nuu godhee gartee jaalala rabbi nuu kennee
kabaja tola rabbi nurratti oole gartee balleessaa jirra. Rabbii keenna haa sodaannu. Dirree salphinnaa irraa haa deebinu. Dirree salphinnaa kana irraa haa deebinu yaa obboleewwan kiyya. Rabbii keenna haa sodaannu. Maatii keenna mee haa yaadannu gartee rahima keenna haa sufnu. Hedduun namaa ka asumarraa suusii itti tahee asirraa lallabuu malee haadhuma isaa aloo gartee ummaatii akkam jirta. Of eegi gartee dhukkubni kuni gartee waan akkanaati. Tolchiitii of eegi haga dandeetteen. Ijoolleellee eegi jedhee namni dhaamsa dabarsu hin jiru. Maatiin isaa ka baadiyyaa keessa gartee karri itti cufatee dalagaa dhaabeetiin hin jedhu namni gargaaru hin jiru. Yoo dhugaa dubbanne jecha warra kaayyoo hin qabne warri waan akkanaa hojjetu. Hojiin warra akkanaa hojii gadheeti. Hojii gadheeti jecha har'a osoo duula tokko gartee sheeka tokko gargaarame mee masjida tokko gartee gadhaamna. Masjida rabbii tokko gadhaamna ramadaanni as deemaa jira afaan qabu ifaan qabu masjida sanitti gartee afaa goona masjida sani ifaa goona osoo jetteeni kijibdoonni jedhee gartee sitti garagara. Maqaa masjidaatiin gartee nyaachuuf jedhetti sirratti duula sirratti qabsaawa jechuu. Har'a dubartiin islaamaa gartee ka akkanaa kana dubartiitu caala jechuu. Yaa obboleewwan tiyya ijoolleen shamarranii rabbi isin haa kabaju. Rabbi kabajaa isinitti haa godhu. Ganda salphinnaatii gartee fagaadha. Ummata gowwaa wallaalaa maallaqa isinirraa nyaachuuf yookiin immoo hordoftoota isiniin baay'ifachuuf maqaa keessaniin daldaluuf akkana gartee dirree baasee maqaa keessaniin dalagu irraa fagaadha. Ulamaa ajala deema gara rabbii deebi'a. Gara da'waa deebi'a. Garee da'waa garee barumsaa irratti cima bakka jirtanitti jechuu. Wal jajjabeessa, wal eegaa, wal ijaara, wal jaaladha. Jibbaan uguriinuu naman geettu obbo. Jibbaan faayidaa wahillee hin qabdu. Wanni faayidaa sii qabu jaalala. Hiriyaa kee jaaladhu, obboleessa kee jaaladhu kabaji. Obboleettiiwwan teenne shamarranii garee hedduu gadhaabdan, miidiyaa hedduu gadhaabdan, islaamummaa biyya keessatti gartee du'aata hedduu gargaartan, masjida hedduu ijaartan, dalagaa teef jalaan balleessin. Maallaqa kee baaftee, dayfa kee xuruurrattee baaftee, mana rabbii ijaartee, gabroota rabbii, du'aata rabbii, ulamaa rabbii, imaama gargaartee, rakkataa hunda rakkoo baaftee, beelawaa gartee iftaara saa'imaatiin gargaartee. Kana hunda irraanfattee har'a dirree fasaadaatitti yoo argamte. Dalagaa teef jalaa balleessitee beeki. Islaamummaa keessatti gartee fasaada, dirree fasaada irraa fagaadha. Garee fasaada, garee qoosaa, garee baacoo irraa fagaadha. Akkamitti yeroon isinirraa hafee, akkamii yeroo argattanii, akkamii aanjaa argattanii, akkamitti hamilee qabaattanii yeroo kanaan yeroo dukkanti nutti buute kanaan asirraa barooddan gartee waa'ee fasaadaa. Afaan kennan afaan dhageennuun silaa dhagahuu baanne afaan san beekuu baanne hin dubbannu hin callifna. Hawaasni biraa warri afaan biraa dubbatu gartee ka Arabaatii fi ka Habashaallee duula gartee hawaasa ofii baraaruu keessa jiran. Ogeeyyonni fayyaallee warri sagalee tahee miidiyaa irraa lallabus warri biyya keessatti qindoomee maallaqa waliif guuree gartee rakkataa gargaarus waan akkanaatitti jiran obboleewwan kiyya. Isin akkamiin lafti isinii baatee isinii cufattee waan duniyaan keessa jiru arguu dhabdanii ijji isin jaamtee homa biraa lallabdan. Rabbii keessaniin sodaattanii. Yoo gartee badiin argame akkanatti dirree baaftanii. Kuni gartee bu'uuruma wahiituun qabu jecha. Ka ani Oromoodha ofiin jettee maqaa Oromootiin kana daldaltus. Ka maqaa islaamaa baattee maqaa islaamaatiin kana daldaltus bakka itti galtu soqadhu gartee rabbiin kee gartee si salphisuuf ta'a. Akka har'a salphinna ati ol fuutee dirree baaftee nama azaa godhaa jirtu kanatti rabbi si salphisuuf ta'a jechuu. Kanaaf furmaanni isaa maalinni jennaan obboleettiin islaamaa obboleessi islaamaa yaa aboo rabbii keenna haa sodaannu nu gartee warra maatii kabajamaa irraa baane. Maatiin keenna, hawaasni keenna, haadhaaf abbaan keenna takkuu isaaniin saalfanneen beeynu osoo ofiin qabaatiin gartee nu barsiisanii akka barannee gartee nama caallee barannee barumsa kennaan sadarkaa geennu nu godhan ka akka gartee dalagannee daldalannee namaa ol taanu nu godhan nu guddisanii islaamummaa nu barsiisanii madrasaa nu erganii
har'a maqaa isaanii nyaannee gartee namni asirratti waan arge gartee dirree salphinnaa oolu sun maqaa abbaatiin waamamaami. Natti himaa maqaa abbaatiin waamamaami. Yoo islaama ta'e, yoo ahmadiin ta'e, yoo muhammadiin ta'e, yoo abdallaan ta'e gartee, yoo khadiriin ta'e maqaan kun ka islaamatiimi. Ta dubartiillee gartee maqaan kee ka islaamatiimi ka ati ittiin waamamtu. Abbeellee maqaa islaamaatiin maqama isaatiin waamamtaami. Hedduun namaa haraa hedduun namaa maqaa asirratti gartee maqaa feesbuukaa gartee maqaa biraa baafata dhugaadha. Maqaa feesbuukaa maqaa biraa baafata dhugaadha. Inumaa hedduun namaa maqaa biraa baafata. Maqaa akkamii baafata beeytanii? Qabsaawaa diin islaamaa jedha. Qabsaawaa diin islaamaa, qabsooytuu diin islaamaa, gabrittii rabbii, gabricha rabbii. Maqaan yaa bareedinna isaa asirratti. Yaa bareedinna maqaa gartee maqaa sahaabaatiin ka baafatu. Maqaa gartee ulamaa gurguddaatiin, maqaa gartee gabricha rabbiitiin, maqaa rabbiitiin wanni isaan asirra feesbuuka kanarratti ittiin hin moggaafamne hin jiru jecha. Ofii dirreen isaan oolan ka fasaadaati. Yaa aboo maqaa islaamaa nyaatina, maqaa oromoollee nyaatina, maqaa haadha abbaa keessanii nyaatina, maqaa biyyaatiin gosaatiin baafatu hoo. Qabsaawaa gartee of godhee maqaa biyyaa akka waan gaarii waamsisu eenyu Arsii, eenyu Jimmaa, eenyu Wallaggaa akkas jedhanis Sumayyaa binti Wallaggaa ka Arsii ka Jimmaa ka Shawaa jedhaniitiin maqaadhaan ittiin dhaadatan. Dhugaa biyya keetiin boonuun dhugaadha. Diinii keetillee boonuun, biyyallee boonuun, maqaa gaariillee moggaafachuun dhugaadha. Garuu maqaa akkanaa baatteetiniin dirree salphinnaatitti yoo argamtu xiqqooman saalfattu. Xiqqooman saalfattu. Maqaa bareedaa kanaan gartee feesbuuka banattee yoo dirree fasaadaa garteetiniin ooltu. Ka dhiiraallee ka dubartiillee an addaan fooyaan jiru. Ka dhiiraallee ka dubartiillee ka fasaada facaasullee ka hordofee deeggaree sheer jalaa godhullee hunduu gartee oomishataa jira jecha. Kanaaf yaa obboleewwan islaamaa rabbiin isin yaama. Rabbiin isin yaama yaa obboleewwan islaamaa. Maal jedhee isin yaama? Yaa ayyuhalladhiina aamanuu. Yaa warra amantaniho maqaa gaariin isin waama jechuu rabbiin. Yaa warra amantan